biyya Saudi Arabiyaa keessattuu magaalaa Riyaad keessa ummata Oromoo yookaan immoo ijoollee wal beektu dubartoota wal beekutu wal basaasaa jira please. Ijoollee Oromoo jechuudha ifii isaaniitii mootummaa harkaa bahuu jecha namoota beekanii harka fuudhanii wal khannisiisaa jiran hatta bakka dalagatti illee. Rakkoo hamtuu guddoon ummatuma Oromoodhaa yookaan immoo saayibbanuma. Nuti saayibban jennee walitti dhalooynutu hiriyoottan dubartoota hiriyoottan dhiiraa ifii isaaniitii mootummaa harkaa bahuu jecha warroota ala jiran kan qabamin qabsiisuu hojii godhatanii jiranii jechuu takka. Lammaffaa daleeduun mana arabaa keessa jirtu yookaan immoo warroonni mana arabaa dalaguu turan maalirra jiran? Arabni ofirraa yaasaa jira. Namoonni jechuun warra bira turelleen zigaalanii jechuun hanga nu bira gahullee ja'anii obsan hin beeku yaa nurrallee ni geessi jeetii yaada. Ijoollee mana arabaa keessa dalagaa jirtu, ijoollee mana madaamii keessa dalagaa jirtu, araboonni ifirraa yaasaa jira jechuu dubartoota keenya. Alatti efa yaa immoo ijoolluma teenyatu wal qabsiisaa jira sagaleen hin jiru. Okay, dubaree ani yaaduma lallabaa jira. Tayyib. Namoonni live irraa na baasuudha sagaleen hin jiru jechaa jirtan anuu suusii live hin qabu please share waliif godhaadha ummata keessan cinaa dhaabbadha yaa ijoollee Oromoodhaa warroota biyya Arabaa kana keessa magaalaa Riyaad keessa jirtan please tokko keessanittiin suuraa teessaniif footoo teessanillee qaba footoo teessaniif lakkoofsa keessanillee qaba jechuun namni waan akkanaa dalagaa jirtan yoo irraa qusachuu baattan biyya takka keessatti waliin galla fuutanii ummata takka hin beeyne fuutanii ummataaf hin kannina ifii keessanii bahuu jecha isinilleen karaan keessan karaa kanan isinin jechuu barbaada ijoollee Riyaa keessa jirtu dubartoota dhiira jechuudha keessattuu ijoolleen shamarranii waan godhaa jirtan irraa if qusadha wallaahi takkattiin bilbila keessan qaba jechuudha yoo didemte walitti gayyaana isinii galee namuu maneedhaa san keessa dararamuu diddaa fi malee maneedhaa san keessa rakkachuu diddaa fi malee biyya ifii galuu namni jibbu tokkollee nu hin jiru rakkattus beeloytus dheebottus biyyatan tee keessatti galuu namni jibbu takka hin jiru ati har'a ifii kan keetiif balaa san jalaa bahuu jecha intala obboleettii ta'e yookaan hiriyaa ta'e wajjin nyaatte ta'e wajjin dhuydee fuutee diinaa gizee kannitu maaltu sitti dhagamaati eessatti galta maal godhuu deemta hokkas keessatti hafteetun biyya abbaa kan keetiti maaliif wal salphistan wallahi ta'u oliin isinii guura takka isaanii footoo isaaniitii wajjin yoo isaan waan akkanarraa ol dhaabbachuu baatan keessattuu warroonni magaalaa tana keessa turtan warri deemtanii hin dalagan jechuudha warri mana hudduu dhaabdanii tetteessan qaruuraa shishaa guuttattanii akkasitti if dura dhaabdanii taa'aa jirtan if qusadhaa waan akkanarraa if qusadhaa biyya takka keessa waliin gallaas keessatti wal arguu baannullee bakka nuti itti gallu biyya takka namuu akka naannatii wal beeyna akka gandaatii wal beeyna sababni inni akka gandaatii walitti dhalaa miti namni irraa if qusadhaa if kabaja karaan keessan karuma uummata har'a maneedhaa keessatti daa'imman dhumaa jiru jaartiin intalti ulfaa maneedhaa keessatti dhalaa jirtu dachii balaaxaa jechuu balaaxaa lafti lafa oowwa kanaan shukkumamaa jiran san sunis nama akka kan keetiti if kabajaa bineensa waliin kanninaadha ummanni arabaa jechuun arraan tanii yoo si hojii ati tola oolteef jecha boru fuudhee alatti gasii darba safaaxan akkanaa isaan biran jirtu keessattuu seera mootummaa sirriitti kabaja ummanni biyya kanaa sirri sodaatan akka du'anitti sodaatan isinii galee irraa if qusachuu baannan nuti hundi oromummaa fi jinniin hin daleedu eega isin tanaan dhuftan miskiinoti eega roorrisuun isinitti gootummaa beekumsii isinitti taate warra nagaan dalagataa jiru eega basaastanii bilbilaan qabsiisuu eegaltan nuti si walitti gayyaana jechuudha isinii galee namni akka qiyyaamaa takkan ta'u ilmoon jalaan iyyituu daa'imman harka nama ulfaa dhadhalee daa'immanii hojjechi keessaa rakkataa jiru sunumaa isinitti hin fakkaatu irra hedduun keessan eenyu dhalaa jeen biyya arabaa kana keessatti maaliif maali jireenyi qabee siin ta'a jireenya namuu bultii jaarratee ilmoo dhalanii dhalata jechuudha kun jireenya ilma namaati akkasitti yaaddan irra baay'een ilma namaa jechuudha isinii galee
namni wal fuudhe yookaan jabbultii jaarate dhalumsi isaa hin oolu maragate taanii kamidha maaliif wal fuudhan faamilii uummachuuf himi faamilii jaarrachuuf himi bultii qabachuuf bar anaafis maaliif dhalatte reega akkas ta'e mirga isaanii baga dhalanii baga wal fuudhan baga akka fedhan ta'an garuu warroonni diinaa ol kannaa jirtan irraa qusadha ijoolleen mana arabaa keessa jirtan afaan keessan tolaa gajjaati ummata hojii dalagaddaa isin jechuu barbaada namni dubartoonni mana arabaa keessa jirtan please obsaati danda'aati yoo danda'ame maallaqallee irrisaa yoo isin hin jaan irrisaa baraa fi furgugee gajjaanii dabarsanii jaan isin galee gajjaati dabra yeroon hamtuun ni dabarti wanni hundi bakka takkan teessu ni dabarti isin galee obsaa please obsuun waa hunda furmaata yoo obsa hin qabaanne ni rakkattan ni miidhamtan hedduudha amma jirtan kana caalaa rakkoo hamaa keessa seentanii jechuudha akkanan isin jechuu barbaada warroota social media kanarraa galatooma booleen coobaatii jinnii baatii jettanii warra galatoomfataa jirtan isin akkamitti yaaddan nu warra biyya arabaa kana keessattuu warra biyya adda addaa keessa teessanii waan kanarraa dubbatan nama kumaatamaan lakkaa'uman ka magaalaa adda addaa keessatti hidhame bakka kuma takkatti warri hidhame sun yeroo lama sadiin dhumaa galame mee isinumti naa deebisa yeroo lama yeroo sadii yeroo afuriin dhumaa galame warri galaa jiru ijoolleen hanga dhiyoon tanaa galte yeroo sadii maaliin sun Jidda keessaa yeroo takka moolam Riyaa keessaa akkasii jechuudha warri hafe sun lubbuun qabanii xayyib isaan sun yoo eenyu dubbataaf maal akka taaniif nu galatoomii yaa mootummaa keenyaa yaa jinni mootummaan isin galatoonfattan kamii qawlaanu cufatee kana barboonuti paaspoortii Itoophiyaa biyya kana keessa baafachuu hin dandeenyu waraqa maallaqa keenyan bitannee galuu hin dandeenyu bar san nu galatoonfattan maaliif dhugumatti isiniif waa godhe jechuudha osoo dhaabbannee ilaalle hedduu natti tola yaa'u waan footoo agartaniif jecha hin fiiginaa bilbilaatii namoota biyya kana keessa jiru bilbilaan hubadhaa qabatamaa ragaa qabatamaa wajjin waan godhuu qabdan maxxansa isinii galee ustanii wacitanii uummatas burjaajistanii kumaatamaan barboonamni biyya kana keessa jiru irra hedduun parsantii uummata Oromooti nu galanii jiranii baga rabbi nagayaan galche dhalaan dubartoonni dillichi keessa cafaacafamee miidhamaa jiru sun ilmoo namaati miti quba qabdanii warra jiizaan keessaa magaalaa mee mana hidhaa jiizaan keessaa nam takka galee haanaan jaan warras jala jirtan kun ijoolleen akkasitti dhumuu turte iffannisuu turte maraatuu turte cittaa'uu turte sun mana hidhaa jiizaan keessatti gizee meeqan barreeffamaanii mun turee namoonni akka qiyyalleen namni hedduun nama dubbateetu jira tokkoon isaa namni irraa galeen jiru jechuudha nama nachi keessaa dubbisuutu jira mana hidhaa jiizaan san keessa khayra wayya isaan sun lubbuun qaban mooxarafarra waan jiranii fidaanga yoo magaalaa keessa waan hin jirreefi ani haasawni dheerateef bu'aa takka illee hin qabu bilisheer waliif godhaadha dhaamsa dhumaa tokko kaneen dhaammachuu barbaadu warri biyya adda addaa keessa teessanii ummata biyya arabaa kana keessa jiruuf sagalee tahaa jirtan afaan arabaatiin haa ta'u afaan oromootiin haa ta'u afaan amaaraatiin haa ta'u ingilizeenyaa warri dandeessanis ingiliffaanis haa ta'u sooshaal miidiyaa kana keessattuu aappii tiktook irratti yeroo ummataa sagalee taatan araba abaaruu arrabsuu suudarabiyaan haa gubattu jinniin haa maalii taatu jechuurraa if qusadha ibiddatti achi nun darbina ummataaf nun kannina isni galee akkas jechuun nu furmaataa miti nutti hammeessudha malee Itoophiyaa kana keessatti namni kumaatamaan dhumuu turan ijoolleen Oromoo namni irra rashanamee Wallaggaa Harargee Walloo hundi dhumaa turan takka Itoophiyaan haa gubattu warra hin jeeniitu Suudarbiyaan haa gubattu jechaa jira Suudarbiyaan waan takka wanni taate hin jirtu mootummaa biyya keessaniiti malee uummata keenya miidhaa mootummaa biyya keessaniiti malee uummata keenya miidhaa jiru mootummaan Suudarabiyaati miti yoo dhuguma nuunaata yoo dhuguma sagalee nu ta'uu barbaadan karaa afaan nagayaatiin biyya isaanii keessa jirra waraqaa biyyattii hin qabnu afaan nagayaatiin afaan dandeessaniin akka nama mirga ifii gaafatutti kabajaadhaan gaafadhaa sagalee tahaafi iyyitanii arrabsitanii ummata balaa nutti naadina isin kanaa miti jaanii viidiyoo nu garsiisan nuti nu warras keessa jirutu beeka namni hedduun bee dubbachuu hin danda'u
isinii galee waan akkasirraa illee qusadhaan isin jechuu barbaada warroonni yeroo hedduu sagalee tahaa fi jirtan namoota maneedhaa Saudi Arabiyaa keessa jiran hundaafuu hedduu galatoomaa piliis ittuma fufaadha yaa ilmi namaa naatoo walirra qaba ilmi namaa jechuun hangam waliif na'u walirra naa itti fufa inshallah ummata keenya rabbi nagaa nuuf haa galchu maal godhaa jirra jaa dhaabbadhaa iflaala maal godhuuf deemna jaa dhaabbadhaa iflaala diinaf waliin kanninaan isinin jechuu barbaada uleenii miti tolumaan jechuudha akkasii jechoota fayyadamtan keessatti ummatan arrabsina takka ummanni umaan ngoone nuti rakka durumaanis ummata keenya iyyummaa biyya baasee biyya isaanii keessa jirra akka fedhan kanu godhu hayyameef mootummaa Itoophiyaati malee ummanni Saudi Arabiyaa maali gaafa mootummaa kana dura maaliif ummanni akkatti rakkatin saniif arrabsuun nuuf furmaataa miti arrabsuun nama mana hidhaa keessa jiru furmaataa miti abaaruun akkasumatti Saudi Arabiyaan jinni haa taatu jettee itti iyyuun nuuf furmaata hin taatu irraa if qusadhaan isinin jechuu barbaada kanuma bas yaa'u anumaa jechuuf hin dhufne ishuma kanan dhaammachuu ture dhufee namni Saudi Arabiyaa keessa galaa jira jettanii ummatan burjaajesina rabbii isinuu sodaadha gaafa galee dhume yookaan moo nutuuni himna maaliif khijibuun nuun barbaachisu waan ta'eef gaafa footoolee takkitti bakka takkatti kaafamte takka online kanarraan fiiguu turtanin aboonni kun akkana waalaikum salaam akkana jennee isin dubbannaan isin qara biratti fudhattanii jechuudha rakkoo biyya namni keessa jiru nama keessa jirutu beeka malee xaalaala jiru takka illee nuun beeku please dhuunfaa keessaniif jecha dhuunfaa keessaniif jecha kijibdanii ummata keenya meedina isinii galee kanuma bas dubbiin guddatteef harreetti fe'uu hin danda'anii ammallee shama ijoolleen namoonni akka wal beeytan dalagaan haa guddattu haa xiqqaattu dalagaa wal geessadha hedduun ijoollee shamarranii mana jiranii walitti dhalaa rakkoo namni walitti hirkatee walirra dabraa jechuudha kanarraa kaafe du'aa inni godha yaa hanganumaan isin jechuu dhufee isinitti haa tolu nagaatti